Nuti Muslimtoonni ergamtoota hunda ni jaalanna, ni kabajna, nabiyyoota Rabbii ta'uu isaaniitti ni amanna, garuu nabiyyiin nuti hordofnu kan addunyaa xumuraatiif ergame, kan nu xumuraatiif ergame hordofna. Kanaafuu Yesuus yoo ka amantan taatan Nabi Muhammadii amanuu qabdan jedhe Baaybiliin isin waamee jira. Kanaafuu dubbii Baaybiliitti ni amantan moo hin amantan? Amantan taanan dhuftaniit Muslima taatan. Sababbiin isaa Iyyasuus Muslima malee Kiristaana miti. Yoo lakki Iyyasuus Kiristaana ragaa itti qabna jettan, qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ragama keessan dhiyeeffadhaa jedhe. Eenyu hafuurri dhugaa ka waan haasa'u ofirraa kaasee hin haasofne sun Nabi Muhammad akka ta'e akeekee jira. Laala. Amma Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 7ffaa irratti immoo yoo ani deemee jedhe inni kun isinii dhufaa jedhe. Iyyasuus gara samitti ol taree jennaan, Rabbi gara samitti ol isa fuudhee jennaan, Rabbiin Nabi Muhammad irratti Qur'aana buusee addunyaa hundaaf isa erge. Iyyasuusiin keessan Israa'el qofaaf ergame. Nabi Muhammad garuu aalama hundaaf ergame. Ergamiinsi Iyyasuus ergamuu Nabi Muhammadiitiin goolabamee jira. Nuti Muslimtoonni ergamtoota hunda ni jaalanna, ni kabajna, nabiyyoota Rabbii ta'uu isaaniitti ni amanna, garuu nabiyyiin nuti hordofnu kan addunyaa xumuraatiif ergame, kan nu xumuraatiif ergame hordofna. Sunis Nabi Muhammad. Qajeelfamni Nabi Iisaa ergamuu Nabi Muhammadiitiin daangeffamee jira. Kanaafuu Iyyasuus yoo ka amantan taatan Nabi Muhammadii amanuu qabdan jedhe Baaybiliin isin waamee jira. Kanaafuu dubbii Baaybiliitti ni amantan moo hin amantan? Amantan taanan dhuftaniit Muslima taatan. Sababbiin isaa Iyyasuus Muslima malee Kiristaana miti. Yoo lakki Iyyasuus Kiristaana ragaa itti qabna jettan, qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ragama keessan dhiyeeffadhaa. Ishi gaaffi. Hojii Ergamtootaa boqonnaa 11 keeyyata 26. Matsaaf Quddusitti deebinee jirra amma. Isin gargaara amma. Hojii Ergamtootaa boqonnaa 11 keeyyata 26, Anxookiyaa biyya jedhamtu keessatti yeroo jalqabaatiif bartoonni yookaan hawaariyyoonni Kiristaana jedhamanii waamaman. Eenyutu isaan waame? Eenyu isaan waame? Tokko. Ibsiyoon boqonnaa 4 keeyyata 5ffaa irratti Rabbi illeen tokko, amantiilleen takka. Amantiin takkatti sun Kiristaana yookaan Ortodoksiidha yookaan Pirootestaantiidha, ragaa keessan fida. Ammallee bakka birootti immoo maal jedha? Irmiyaas kitaaba jedhamu Waadaa Moofaa keessatti boqonnaa 6 lakkoofsa 16ffaa irra maal jedha? Rabbi akkana jedhee jedha. Afaan Amaariffaa irratti Rabbi akkana jedhe jedha. Afaan Oromiffaa irratti yeroo hiikan maal jedha? Waaqayyo saba isatti dubbatee gara karatti gadi ba'aatii ilaalaa jedha. Kamtu sirri jedha? Kama sirrii addaanuu fudhannu wallaalle. Rabbitu jedhe ka jedhu sirri moo Afaan Amaariffaa irratti Rabbi akkana jedhee jedha? Afaan Amaariffaa irratti Waaqayyo saba isatti dubbatee jedha. Yeroo hiikamu kamtu sirri? Eshi. Kamtu sirri? Kama Rabbi jedhu suntu sirrii ta'uu qabaami? Haa ta'u. Maal jedheen? Gara karatti gadi ba'aati ilaala. Amantiin inni duri yookaan karaan inni ba'eessi sun amma eessa jira jedhaati gaafadhaa. Boqonnaa akka argattaniif ammoo karaa durii san hordofaa. Jennaan lakki, nuti isarra deemuu hin barbaannu ni jettanii. Karaan durii sun kami? Kiristaana. Karaan durii kiristaanummaa dura ture moo kiristaanummaa booda? Kanalleef deebii yoo qabaattan, qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, isin biraan ga'ee jira, deebii isin irraa eega. Ammallee irra isinii deebi'a. Lakki, shakkiin hin jiru, Iyyasuus Rabbi ta'uu ragaa qabna. Ragaan isaanii maali? Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1, Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 13, Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 7. Ani karaadha, ani dhugaadha, anaan malee tokkoonuu gara abbaa ga'uu hin danda'u jedhe. Sirri, wanti dogongoraa ta'e tokko illee hin jiru. Iyyasuus yeroo sanitti dubbii tana arraba isaatiin akkanatti dubbatee jira. Dhugama ani karaadha, ani jireenya, anaan malee tokkoonuu gara abbaa ga'uu hin danda'u yookaan gara Rabbii ga'uu hin danda'u jechaa jira. Rabbi ofiin jechaa jira as keessatti. Xiinxallaame, ani karaadha jedhe. Iyyasuus yeroo sanitti karaa namni gara Rabbii ittiin ga'u. Muusaalleen akkasuma, Nabi Muhammad illee karaa namni gara Rabbii ittiin ga'u. Ajaja Rabbii ittiin beeku, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Muhammad karaa gara Rabbii ittiin ga'an godhee addunyaa hundaaf erge. Rahmata addunyaa hundaa godhee jechuudha. Laalaame xiinxallaa. Ammas Yohaannis boqonnaa 1 keeyyata 1ffaa irra maal jedha? Jalqaba sagaletu ture. Kan Rabbii ta'uu isaa ittiin nu mirkaneessantu kana bar. Jalqaba sagaletu ture. Eenyu jechaa jira? Yohaannis. Yohaannistu jechaa jira malee Yesuus jechaa hin jiru. Jalqabaaf sagaletu ture. Sagaleen sunillee Rabbiin bira ture. Sagaleen sun mataa isaatittuu Rabbi ture jedha. Mee loojika takkaa fudhannu. Sagaleef Rabbi tokko? Mee deebiin keessan maali? Rabbii fi jechi tokko? Tokkoo miti. Haalaan gaari. Maarree, yoo tokko kan jettan taate, jalqabaa fi sagalee ture ka jettu bakka sagalee san Rabbii jedhaa buusaa. Jalqabaa fi Rabbitu ture. Rabbiin sunillee Rabbiin bira ture. Kanaafuu Rabbii lamatu ture jechuudha. Loojikiin keessan haganuma kufaa. Ish, mee ishii fidaa kaa kanalleen. Lakki, Iyyasuus qaama Sillaasee keessaa tokko, inni ilma Rabbiitillee yoo jettan, Sillaasee ka jedhu Matsaaf Quddusii keessa bakka tokkottuu dubbatamee hin jiru. Jira taanan fidaa. Hiikkaa Baaybiliyaa kan ta'e The Illustrated Guide Bible Dictionary kan jedhamu keessa jechi Sillaasee jedhamu hin jiru. Namtichi kitaaba Thomas Harbar namni jedhamu The Lost Christianity kitaaba jedhamu keessatti jechi Sillaasee jedhamu bakka tokkottuu hin dubbatamne jedhe. Eessaa dhufe Sillaaseen? Waltajjii Niiqiyaati Paappaasiin 300 waltajjii taa'anii mirkaneessan. Paappaasiin 300 bara 325 Iyyasuus ilma Rabbii ta'uu mirkaneessan. Bara 385 Manfas Qudduusaa itti dabalan. Hafuura dhugaa. Ab, Wald, Manfas Quddus. Walirra meeqa ta'an? 3. Akkamitti? Isin hin galu hanga hafuurri dhugaa isin seenutti. Kottaa hafuura dhugaa sana nu seensisaatii dhugaa nu hubachiisaa yoo dandeessan. Jechi Sillaasee jedhamu Baaybiliin hin beeku. Rabbummaa Iyyasuus Matsaaf Qudduusiin hin beeku. Yoo hin beeka jettan kunooti fuulduruma keessan jira. Dirreen kunoo fardi kunoo bittu bitii diddu lixiidha miiree dubbiin jedhan. Maqaata isinitti himna bar. Qaata isin waamnalle qaata isin kadhannalle bakka feetanii yoo na waamtan isin awwaachuudhaaf qophii. Eshi lakki gaaffii kanaaf deebii hin qabnu islaama irraa gaaffii isin gaafanna yoo jettanillee koottaa islaamummaa irraa gaaffii qabna warri jettan koottaa as ba'aa asii isin affeerree na kunoo. Eshi ka hundaa keessa hin jirre maaliif dhuftan reemee natti hima. Lakki an hundaa keessa hin jiru gaaffillee hin qabu warri jettan lakki as maalumaaf dhuftan iyyuu natti hima. Eh? Gaaf tokko jedhan qaallichi tokkotu haadha manaa wajji wal dhabeedhan. Haadha manaatiin wal dhabeeti yeroo hundaa waan isiin hojjattu manatti soorata isiin qopheessitu hin nyaatu jedhan. Tasum hoteelaa nyaatee galaa san booddee hirriba isaa sarchi godhadhan. Kootii baafateeti ofii oliif fannisee hirriba isaa itti fufe. Osomaa inni rafu haati manaa inni rafu eegdeeti kiisii isaa sakattaateedhan. Dhufteeti kiisii isaa kana seensiftee harka birrii keessaa fuuti jedhan. Ganama ka'ee gaafate. Maallaqa kiyya kiisii kiyya keessaa inni fudhannaan ani hin beeku jetteen. Guyyaa lammallee akkasuma goote. Jalaa fudhatteen gaafate ani hin beeku jetteen. Aaree namtichi gaafa sadaffaa maal dalage beektu raacha ajjeesee kiisii kaa'atee gale. Raachi ajjeesee kiisii qabatee galeet ija takkaan hin rafa ija takkaan alaarmii erga kootii isaa fannisee walitti. Hirriba sobaa tokko rafa takkaan dunuunfatee takkaan laala. Amma qaallittiin waan rafe seetii dhuftee suuta jettee kootii gadi buutet harka itti gad dhiiftet harka raacha keessaa ol buutee ee badee harka kiyyaa jette. Raacha qorra fuutee yoo jettu maal inni raacha harka ol ee badee harka kiyyaa jettee na qaallichi illee lafa ol utaalee ee badee kiisii tiyyaa jette. Eh? Tokkollee juhaa jedhanii nammallee isinii dabala. Surree qaba surree baafatee ofii olii fannifatee rafeedha. Osomaa rafu surreen irra kuftee jennaan uu jedhee iyye. Iyyee jennaan uummanni itti yaa'e. Juha maal taatee iyyite jennaan bara surree tiyya takka baafadhee ofii olii fannisee rafee osomaa rafu surreen tiyya narratti lafa dhooftee iyyee jedhe. Maa kana si iyyisiisa jennaan an osoo surree san keessa jiraadhee hin hafaa jedheen akkasi kufe. Kanaafuu ragaa hin qabnu dhufnu hin salphannaa jechuuf haftan waliigala dubbii. Dhageettanii? Kanaafuu namni deebii hin qabne warri deebii hin qabne maal jedha? As-sukuutu awla callisutu nu baasa. Iyyasuusin nu beeynu isa kana Iyyasuusin isin beeytan hoo kan ka beeytan san nuu fidaa ka nu beeynu kana ka mataa quddusin beekullee kana ka isin beeytan yoo jiraate immoo nuu fidaa kanallee isin gaafannee deebii waa takka isin irraa dhabne. Allahu Akbar. Gaafa tokko qaallichi mobaayila irraa miseejii dubbisaa osoo deemu muka silkiitti bu'ee jedhan. Dhiifama naa godhaa. Muka silkiitti bu'ee jennaanin qaallichi yoo laalu wanti muka nama see dhiifama naa godhaa jedhe. Wanti silkiidha immoo. Allahu Akbar. Ana na ajaa'iba. Gaaf tokko gurbaan tokko ija hin qabu jedhan yuunivarsiitii barata. Ija hin qabu. Guyyama adii kanaan baatirii ibsatee deema. Osoma adeemu nama wayiititti dhufeeti abboo ati bar duraa ija hin qabdu maaliif ifaa ibsattee deemtaa jennaan jaamana kan keetii kun argee narraa haa goruufi jedheen jedha. Allahu Akbar. Bar ajaa'iba dubbate. Ana na ajaa'ibaa iyyuu bar. Gaaf tokko tokko sheeka gaaffii gaafate. Sheeka jedheen malakul mawti meeqa jedhee gaafate jennaan tokko kaa jedheen. Tana naa deebisteen gaaffii si gaafadha jedheen. Malakul mawti tokko ee maarree xiyyaarri yookaan pileeniin tokko biyya Ameerikaa irraa nama 300 qabatee gara Afrikaa deemaa jira jedheen. Osomaa deemu xiyyaarri galaana Meeditiraaniyaanii keessatti kufee lubbuun nama 300 yeroo takka baatii jedheen. Qabxii wal fakkaatu sa'aatii lubbuun 300 baatu san Ameerikaa irraa, Awustiraaliyaa irraa, Awurooppaa irraa, Eeshiyaa irraa, Afrikaa irraa namatu du'a. Silaa malakul mawti tokko jette mee yeroo kam lubbuu dhibba nama haganaa baay'atu walitti qabee yeroo takka fuudhuu danda'a jedheen. Deebiin sheekaa maal ture? Dhageettaadhe? Magaalaa Landan beeytaadhe? Ee jedheen. Landan keessa nama miiliyoona 15 oltu jiraata haa jennu. Landan san keessatti ampuulii miiliyoona 50 oltu iyyuu hidhame. Ampuulii magaalaa Landan keessa jirtu dhaamsuu yoo barbaadde takka takkaan ganda irra deemtee qoxaarii dhaamsuu sin gaafatu jedheen. Maal goota? Maal goota jedheen qoxaarii guddicha magaalaa sanii to'atu yoo cufte ampuuliin miiliyoona 50 yeroo takka jim jetti jedheen. Kana ka hojjate hojii nama tokkootii Rabbi akkamitti kana hojjachuu dadhaba jedheen. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhee islaamummaa seene. Allahu Akbar! Laal. Allahu Akbar! Kanaafuu koottaa waa takka rakkoon hin jiru. Gaaf tokko tokko Dr. Zaakiriin dhufee gaaffii gaafate. Dr. Zaakir jedheen. Zabana keenna zabana durii sa'aatiin waan hin jirreef yeroo 5 azaantanii sa'aatii azaanni jirutti sa'aatii yeroon jirutti namni hundi sa'aatii harkaa qabutti yeroo 5 azaanuun maaliif barbaachisa jennaan mana barumsaa keessa bireedii bireediidhaan hin bilbilama osoo bireedii hundi sa'aatii namni harkaa qabu yeroo 6 bilbiluun bilbila tumuun maaf barbaachise jedheeni bar. Allahu Akbar.